jaalala ijoollummaa beektu. Ollaatti jaalattanii beektu. Ollaatti namni wayii tasuma akkuma tasaa ija keessan keessa bu'ee beeka. Tasa mil'attee onnee si dhahee beeka. Kuba yeroo baay'ee wantoota kana kanneen gaafa laaltu mana keessatti gaafa argitu baay'ee ulfaata. Namoonni jaalattanii beektan ni jaalala namoonni beektan waan kana ni beektu jedheen yaada. Kennaan ati namaa kennitee wanti ati namaaf goote kana dura gaafa mana kee keessa jiraatu otoo hin barbaadin iddoo sana ilaalta. Otoo hin fedhiin otoo ilaaluudhaan yaada odoo hin qabaatiin tasuma jechuudha. Tasa yaadni isiin guulee onneen jaalalaaf butee bakka sanatti si kuffisti. Bakka sana fuutee si geessiti. Waan gootu dhabda yeroo sachuu. Namni sun si bira jiraatee miira jaalalaan ija jaalalaan si dabaalee si ilaalee cabaati cabdee miidhamaati keessa jirtu sana keessaa sin baasu jechuudha baay'ee ulfaata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii hiriyoonni koo hordoftoonni koo warreen anaatii halkanii guyyaa nageenyi kiyya isin dhiphisaa ture. Warreen yeroo hunda bilbiltanii nagaafachaa turtan keessaan tekstinaa barreessitan yeroo hunda yeroo naannu kubsadhu na wajjin dhukkubsattanii fayyaan karaa garaagaraatiin na bilbiltanii maal jettan akkasuma immoo karaa na argattan kamiinuu karaa isinii mijate kamiinuu karaa sooshaal miidiyaa hundaanuu jechuudha otoo isin hafini warri nageenyi kiyya isin dhiphisee nagaa nagaafachaa turtanii fayyaa kiyyaaf dhiphattanii fayyaa nagaafachaa turtan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amma homaan jedhu fayyaa gaarii irratti hin argama. Kun ofuma kiyyaa fi bahee galaa. Alhamdulillahi akka gaarii irraan jira. Galanni isaa ga'u yeroo tokko akka namni yaadu Rabbi yaadu beete akka namni fedhu sana akka namni si gochuu barbaadu sana salaatii warri sun kan yaadan dhaan suni uleen akkasii narra qubate sun harki akkasiitti narratti wal geeddare sun irreen akkasitti narra qubate sun uleen akkasitti na dhahe sun miilla akkasitti na duuka fiigaa ture sun silaa waan gaarii fi miti bu'aan isaa kanan turre normaali akka kanaatti sinan argitan turtan yookaan ijaabadeen yookaan ilkaan kiyya narraa cabeen yookaan immoo miilli kiyya miidhameen sochiin kiyya haala kanaaniin ta'u ture. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbiif galanni haa gahuutii sadarkaa kanarra gaheen jira haala kanarra kaniin jiru fayyaa kiyyatti deebi'ee bifa kanaan gara keessan dhufee haala kanaan isin wajjin dubbachuu danda'uun kiyya fuula keessanitti fayyaa guutuudhaan deebi'ee isin biratti argamuun kiyya isin arguun kiyya fuuldura keessan akkatti guutuu ta'ee isayyuu bareedee maal jedhee fuuldura keessanitti argamuun kiyyaaf alhamdulillahi jechuun barbaada. Isarra darbeetii namoonni guyyaa dhaamee viidiyoon sun gadhiifamee baay'ee malolanii baay'ee dheekkamanii intalattii abaaraa turan humnaa ol abaaraa turan baay'een isaanii jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf bakka kana booda intala kana bari'ee intala sanniin arga jedhee yaanne jechuudha. Abaarsi keessan sun dachee marraa isii guutumaan guutuutti balleessa jedhee yaadeen ture akkasittiin yaade ture baay'ee marrifachaa ture jechuudha. Normaalii yaa hojiin isaan hojjetaniis hojii salphaa miti. Hojii silaatii ilma Oromoo tokko irraan eegne hojii madal namaatirraan eegamneedha jechuudha. Haga barbaadee wabiin balleessaa qabaachuu mala badii gurguddoo raawwachuu mala obboleettii isaanii meebii manatti waamee bifa sanaan dhahuudha mala otootii isiis waamanii wanta jiru sana waan ta'ame sana akkamiitiin obboleettiin isaanii dhahamuu akka dandeessa otoon bariin otoo san gaafatiin lafaa ka'anii viidiyoo sana qofa waan arganiif jecha reebicha hamma sana gahu normaalii dhala namaa miti bineensa irratti waan akkasii raawwatamu akkasii tari'anii akka nama hin qabne akka nama sanyii hin qabne akka oromummaa wajjin hin qabne akka hariiroo wa'iin gidduun jiraanneetti gocha akkasii sana raawwachuun isaanii sirrii miti normaalii isinis kan isin lolchiisee kan hammasan koomentiiwwan yaadota akkasuu ulfaatan sanneen akka barreessitan kan isin taasise morgocha warri kun raawwate kanarra dhaabbattaniiti jechuudha. Garuu yeroo tokko rabbiin akka namaatii miti inni oolchaadha nama oolcha jala si dabarsa waan silaatii si dhufe san waan silaatii si karoorfame san guyyaa si geeddaraa inni jechuudha. Otoo akka uleen sun irra qubateeti otoo akka yeroo san lafa dhaheeti fuuldura kanaan akka kufeeti dhiigni sun dhangala'eeti bifa kanaan guyyaa muraasa kana keessatti haala kanaan dandamadhee bayyanadhee fayyaa guutuutti deebi'ee alhamdulillah
fuuldura keessan taa'ee bifa kanaan naasaha jedhee yaadeen turre akka yeroo san dhukkubbiin natti dhaga'amaa ture akka yeroo sana miila kiyya ajajuu dadhabeeti akka yeroo san haala san yeroo sanatti wanti sun raawwate sanaati bifa kanaan hin deebi'a jedhee yaanne rabbiin guyyaa sii geeddara akkuma jalqaba jedhee gaaf sii geeddara bara sii geeddara amma miti siin jedha guyyaa sii barreeffameen ala jechuudha mammaaksa wayina yaadadha qocaa sitti muranii jennaanii rabbi keessa jira jedhe warri sun murteessanis warri sun mucaan kun guyyaa kana dachee kanarraa deemuu qaba jedhanii murteessanis rabbi akka namaatii miti guyyaa naa geeddareera fayyaa kiyyatti na deebisee jira haala kanaan bifa kanaan si fuulduratti argamuu danda'een jira jechuudha har'a wantiin dhufee fi waa tokkoon isin mariisisuudhaaf maybe dhimminaan har'a isin mari'achuudhaaf dhufe kuni isin lolchisuu mala ati maaf yaada kanan geeddartu ati maaliif bakkuma sanatti deddeebita boolla tokko cabdetti maaliif lammata deebita ulee tokko si dhooftee maaliif lammaffaa dhaamta harka jalqaba si kabalee maa deebitee kabalamta biyya tuffatamte keessa deebitee maaliif jiraatta nama kana dura hariiroo kee nuuf hariiroo kee jibbe argaa kee jibbe gochaa gasga'u sana sirratti raawwate wajjin maaliif deebitee waan akkasii yaadda waan akkasii keessa maaliif deemta gocha akkasii sanatti maaliif deebita waan akkanaa deebitee maaliif nutti himta aan jechuudha maltuu jechuudha garuu immoo namni jaalatee miti kan boolla tokkotti sagal waraanamu namni jaalatee miti kan waan sanarra deddeebi'u namni jaalatee miti nyaata wal fakkaataa baroota hedduuf kan nyaatu jechuudha so waan ulfaataadha isin lolchiisuu danda'a ta'a ati dhiira miti maaliif naan jechuu dandeessu gochuma akkasii yaaduma akkasii kana maaliif irra deddeebitaa naan jechuu dandeessu yaadan geeddarattu ati namni hin jiru namni biraa naan jechuu dandeessu xurree sana malee daandii sana malee karaan biraa hin jiru naan jechuu dandeessu anaa karaan biraa ni jira malli biraa ni jira falli biraa ni jira waa hedduutu jira jechuudha wanti hedduu filannoo hedduu qabaa jechuudha garuu immoo yeroo tokko jaalala wanti jedhamu kun filannoodhaa si dhorkaa jechuudha namanni jalqaba si filesan jaalatta jechuudha nama jalqaba ijji kee irra qubatee qalbiin kee cabdeef nama jalqaba hirriba kee dhabdeef sana jireenya kee guutuu hirriba dhabdaafi jechuudha nama sanaaf kuftee kaataa jechuudha nama sanaaf nyaata lagatta jechuudha nama sanaaf hirriba lagatta jechuudha abjuun kee martii jireenyi kee martii daandiin ati irra deemtu martii bakkee ati teessu iddoon ati ciistu martii isheedhaan guutamaa jechuudha dirreen kamuu iddoon kamuu bakki kamuu bakkeetti deemtu hunduu sagaleen namni baasu sagaleen uumamni kamuu baasu sagalee isitti fakkaataa jechuudha hirriba si dhorkaa jechuudha nyaanni si liqinfamuu jechuudha jireenya addunyaa kanaatu wal jala sitti geeddarama seera uumaatu wal jala sitti geeddarama guyyaan halkan sitti ta'a halkan guyyaa sitti ta'a fulduratti gaafa deemtu duubatti waan deemtu sitti fakkaata karaama gabaabduutu sitti dheerata hin nuffita otoon deemiin dadhabda teessee dadhabda qalbiitu si caba abdii dhabda abdii kutta karaatti hafta uf gadhiifta karoora ganama qabattee turte sanarraati si dheengi'a karaatti si kuta ijan qabdu akkaataa ittiin deemtu karaa ittiin deemtu haala waan sana ittiin raawwattu karoora kalee baafatte san nan qaqqaba lafa jette san dhaqee bira gahaa iddoo jette yaadde san achirraa si hambisa si harkisa duubatti humna ulfaataadha humna akkanaa argeen beeku namni ba'a ulfaataa otoo baadhatee hamma kana itti ulfaata jedhee yaadu ba'aan jaalalaa rabbiin sittiin fe'amiin baay'ee hanga barbaadees pozitiiv yaa ta'u hanga barbaadees jaalalli waan gaarii yaa ta'u garuu sittiin fe'amiin ija sin jaamsin qalbii sin dhaamsin hojja sin gabaabsin hiriyaa kee keessaa duubatti sin hambisin bakka dursa karoorfatte sanarraa sin qabin sin dhaabin sin hidhin sin kuffisin sin jigsin ulfaataadha maaliin jechuudhaaf fedhe ani
ayyudukaa yoo xiqqaatee yeroo kutaa jaaffaarraa eegaleen kan inni ishee wajjin uftee beekta ilaaltee waa'ee nama sanaarra deddeebitee yaaddee beekta yeroo nyaata nyaattu namni sun dhufee si bira taa'ee beeka nyaata lafa keessee fiigdee beekta hirriba rafuudhaaf wanta hunda sirreeffattee mijeeffattee iddoo bareedaa iddoo kan qalbii si hawwatu iddoo rafuudhaaf heetu way argattee si ciisuu hedduu namni sun dhufee hirribaa si kaasee beeka abjuun kee guutuun isa ta'ee beeka barri jireenya kee guutuun hamilee nati qabdu abdii nati qabdu karoorri nati qabdu guutuun nama sanaan si harkaa liqimfamee beeka shurli namoota baay'ee irra ga'ee jira jedhee yaada waan kuni jechuudha namoota hedduun keessan ulee jaalalaan reebamtanii jirtu jedhee yaada ulee jaalalaan dhaanamtanii jirtu jedhee yaada yandoo jaalalaatiin reebamtanii jirtu sinitti roobee sin coolegsee jira jedhee yaada bakka kan jaalalaa sirritti bu'ee jedhee yaada baay'ee kee jechuudha isaatu na mudate aanaatiin jechuudha irra deddeebiidhaan ulee jaalalaan reebamee jira irra deddeebiidhaan hirriba dhabeen beekaan halkanoota kumaatamaan lakkaa'aman abjuu hin arganne wa'iitiin abjuu namni wa'ii keessa hin jirre wa'iitiin gaaddidduu nama wa'iitiin doorsifamaa tureen jira jechuudha gaaddidduu nama jaallattuutiin jechuudha waan isin ajaa'ibu nyaata utuu nyaataa jirtu sitti dhufteet kennuudhaaf hiftaateet gaafaatii biraan geessi jalaa baddi karaa utuu deemtu harka irra kaa'achuudhaa yaaddeet yerootii harka diriirsitu si jalaa baddi si jalaa miliqte hin cabda caban taane jechuudha hirrifatta hin naata fuulduree keetu dukkanaa'a borii kee arguudhaaf hamilee dhabda duubatti deebita hin sigigaatta wal gadhiista adabattee taa'uudhaaf yaaddeet ammas immoo sitti deebiti halkan hirriba keessatti dhufti cinaa kana buufadhu yaada jedhu sii kaafti sin kajeelee sin jetti sin dharra'ee sin jetti sin afeesisa sin jetti situ naaf furmaata sin jetti sin ala hulaan jaalalaan jiru sin ala qabsaawaan jaalalaan jiru sin jetti akkam goota hirriba keessaa ol kaata si biran jirtu yaa caba jaalalaa yaa naasuu jaalalaa waay kan irra ga'eetu beeka kan argeetu beeka ati nama dubbataa gaarii dhanaan jechuu dandeessu ta'a jechoota bareechitee nutti haasofte naan jechuu dandeessu ta'a ani garuu jechan bareechine jaalala narra gahe sanatu dhiibbaa jaalala sanaatu akka kanatti dubbadhu na godhe jechoota toora naa qabsiise miira yaa dhabu malee duubatti yaa deebi'u malee akka fedha kiyyaatti deemuu yaa baadhu malee na argattee jaalalli nama siin filatiin nama fuudhee siin kenniin jaalalli kunoota na jedhi jaalalli siin filiin isa booda ijaan qabdu miiliinaan otoo sii dhufee akka nama jalqaba irra deddeebiidhaan damma nyaatee quufe jechuudha namni damma nyaatee quufe waa wayii otootti kennitee teesti gochuu hin danda'u arrabni isaa seeliin dhandhamasaa wanti sanaan guutummaatti koontirool waan ta'ee jiruuf jechuu aniisi jaalala nama amma isinii kaasuuf deemuu kana reebameen jira ani milikootti dhiigee jira adda kootti dhiigee jira namoota baay'eedhaan normaali waan baay'ee jedhameen jira ati dhiiraa'uu hamma jechuutti namoonni nageessan jiru koomentii akkasii namoonnaa kennan jiru kanaafi maaf bakka sanatti deebitaa achi si kaasneen turre achi si baasnee turre si gorsineen turre nuti sittin agarsiisne daandii irra deemuu qabdu kumaatamatu jiraachumatti hin deebiin siin jenneen turre nuti karaa sittin agarsiisne nuti xurree sirrii sittin agarsiisne sittin mul'isne daandii si baasu daandii si deemsisuu danda'u daandii mul'ata kee ittiin galmaan gahuu dandeessu lafa yaaddu ittiin gahuu dandeessu sitti agarsiisneen turre naan jechuu dandeessu ulfaataadha yaadeen ture anis dhiiseen ture ila baastee guutummaan guututti waan sammuu kokkoisaa baaseen yeroo rafu nama sana dagadheen yeroo ka'u nama san dhiiseen bakka irra nama ta'uun qaba fuulduratti deemuun qaba nama biraa filachuun qaba
nama hedduutu jira jedhee yaadeen tirachuudha kajeeleen guyyaa geeddarachuu kajeeleen har'arra borutti ceehuu yaadeen yaada nuffisiisaa kana keessaa bahee yaadota haaraa burqisiisuu yaadeen dargaggummaa koo kanatti fayyadamuu yaadeen ijoollummaa koo kanatti fayyadamuu yaadeen kufee taachitti dha'ee taachitti na deebisa humni jaalalaa reebeet bakka sanatti na boochisa bakka kalee boo'ee sanatti deebise bakka ngalee gadde sanatti deebisee na gaddisiisa amma asirra deebisee jechuudha humni jaalalaa ulfaataadha. Kanaafi kana hunda haasa'uun kiyya kana hunda odeessuun kiyya yaada kana hunda isinii kaasuun kiyya maaliif isinitti fakkaate ayyuun heerumuudhaa deemaa jirti. Guyyaan baay'ee gabaabbachaa jira. Naminaan jaaladhu naminaan ijoollummaa kootirraa namin waan amma kana hunda odeessi kana isheedhaaf jedhee dabarsee namin guyyoota koo hedduu itti dhabeef namin irriba koo baay'ee itti dhabee namin guyyoota silaatii boqonnaa jedhaman hedduu isaanii hiraaraan dabarseef tuni narra darbitee heerumuudhaaf deemti. Guyyaan darbeera sitti barfateera waraabessa dabree sareen duttee si jalaa ta'a dhiisi waan kana naan jechuu dandeessu. Nan dhiisa jedhee murteessee hin jiraanis. Waan baay'eetu jira akkan naan mucucaadhee bakka sanatti deebi'u akkan iddoo kaleessaa sana ilaalu akkan uf duuba deebi'u karoora koorra waan yaadeerra inni jalqabaati guyyaa isheenii dhaloota ishee kabajattu hedduutu jira isaan keessaa muraasadha kan inni irra qabadhee isinii dhiyaadhee citiiwwan hedduutu jira kaniin kana booda isinii qoodu irra deddeebi'anii warreen hirriba na dhorkanii qomsaaxinii koo yookaan iddoon uffata koo kaadhu gaafan banuu yeroo baay'ee uffata kanadha kaniin fuulduratti argu jechuudha. Kanaafi uffata kana guyyaa ishiidhaaf kaniin hojjisiisee fi so guyyaa dhaloota isheedhaa hojjisiisee naannoo dhaqeen jechuudha kedduudhaaf fi narraa fudhachuu diddee jechuudha uffata kana sirraa fuudhuun barbaadu naan jette ani naman jaalala hin qabnee fi nama tasumaa'oo qalbiin kiyya isa wajjin hin jirre irraa fuudhuun dandeessu naan jettee fuula koo irratti na darbitee oluma kaa'ee hin jira jechuudha. Amma ishee gaa'ilaa dhiyaattee isheen nama jaalattu wayiitti gaafa isheen dhiyaattu ani immoo kennaan kennaafii ture kanatti fuuldura koo dhufe jechuudha. Inni kan biraas jira. Normaalii namoonni mana koo dhuftan yeroo baay'ee jechuudha. Meeshaan kun fuuldura kootiin dhabamtu yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan jechuudha. Kaniin bishaaniin dhugu kunoo asiiniin suuraa isheetu irra jira. Ayyuu koodha kan jettu jechuudha. Hedduutu jira hedduu citiiwwan hedduu jechuudha kaniin isinitti himne moor jireenyi ishii akka hin boorofne abdiin ishii kun akka karaatti hin cinne yaadni ishii yaadde kun karoorri isheen karoorfatte kun akka karaatti jalaa nafne jedheeni kaniin dhokfadhe baay'eetu jira jechuudha. Dhukkuba hedduudha jechuudhaan al tokko kaniin dhukkubsachaa jiru. Gaafa isheen nama jaalattu sana bira dhaqxu otoo hin barbaanne tasamiirri wayii na buta. Tasuma jechuudha otoon feene jechuudha. Miira inaaffaadha ni beektu jechuudha. Isarra darbee meeshaalee kanniin wantoota kanniin ija duratti ifa argaa dhuguma sii liqinfamaa dhuguma namaa liqinfamaa dhuguma gadi namaa bu'aa kanaafi sii liqinfamu ribaa si kaasa jechuudha. Abjuudhaan natti dhufti na weerarti na jeeqxi ayyuun irra deddeebitee jechuudha abjuutii. Akkamitti yeroo ishiin xumura kana geessee guyyaa gaa'ela ishiitii guyyaa gammachuu ishii irra geessee akkamitti yaada kana kaastaanaan jechuu dandeessu. Sababni isaa jaalalaa anumaan qabu. Ulee jaalalaatu na reebaa jira. Ulee jaalalaan hin miidhamaa jira. So akkanarra laali. Akkanan taajjabne. Kana hunda mana keessatti qabattanii hedduutu jira isiniin jedheen jira. Isiniifin qooda guyyaa biraa fideen jechuudha. Kana booda deebitee hayyuun kan koo taati jechuu koo otoo hin taane moor barnoota isinii ta'a. Namoota kana booda jireenya akkasitti deemanis ammas jireenya akkanaa keessa jiraataniifis furmaata hin ta'a laata jedheen mee otoo isin taatee maal gootu
akkam gootani gorsa keessaniin fedha seriously isinirraan gorsa barbaada akkam gootume guyyaan gaa'ilaa ga'e ayyuun heerumaaf qophaa jirti ani immoo yaadonni akkanaa kun dhufanii adaduma silaatii guyyaan cidha isaanii as dhiyaachaa deemuun anaanis immoo wantiin an kana dura dabarse sacrifice-niin an jaalala isheedhaaf kafale irra deddeebiidhaan dhufee na jeeqaa jira hirribaa na weeraraa jira hirribaa na kaasaa jira uleen jaalalaa na reebaa jira otoo siin taatanii maal gootuu siniin jedha hundi keessaniyyuu jechuudha وبيتيوب لايك سبسكرايب شير gochuun dagatiinaadha yaada keessan immoo naa qooda yaada keessan isinirraa barbaada jechuudha maal na gorsitu maal ta'u furmaata kamii lafanaa assalamu alaykum wa rahmatullahi